Oya kam jirtani ijoollee Oromoo akkam jirtan nageenyi baraara jirtu akkam fayyuma geettanii akkam ijoollee marroo jirti ijoollee marroo dhaqalloo soonii hibbaa cibra soddombooro dhaqalloo shanyii galees jirtu kula jirtan cufa ilmaan Oromoo takaabaa kibbaa dhakutaa kudhanii tokko kee gurguurtu tokkoon sayyaamuu hin danda'u yoo yaasanin jedha. Share goda subscribe like akkam jirta yooyyaa nageenyi badhaadhaa jirtu seena baame xiqqoo inaasofna aganamii dhufuu fi sirbirra kaa'ee hottame waan deemaa fi waan jiraa walitti himna dhugaa yoo namaatti himan uummati Oromoo irra faqara. I do not love you. nam torbani na sau hotta akka warri kan baanu nam kumalle yo gutu watani nam dibla man tatani
tumeka adunya tumeka baratolche male takingarrebela unat fide male hibarane diga galgala gana mas bandin kesaniga malin devi dane gafi bara dira gafade dabu tufana jega malin devi dane gafi bara dira gafade dabu tufana jega Rafio gafate serafo dalango chalisin jedani sinyachi sango amof chalisunge do fanchera fongo gafite gafado serahaf tirango akisa jirtani nuguldem tirago gafite gafado serahaf tirango akisa jirtani nuguldem tirago akisa jirtani nuguldem tirago parjumaf chalisna nuguldem tirago akisa jirtani nuguldem tirago parjumaf chalisna nuguldem tirago Jolle borana sirbahan isani fi khaye gagasa Jolle borana tabilsikinna chakasame ado wamora bodu padulle sanin gadu fi ark akam jirta yo ya nageni badara jirtu fafayu margetani gaqal ilman oromo takabate kibba ilmanaya wobo gachan abdi sabayo ya sinjeda qaqarache qaqali ijolle soni kibba cibra sodomboro guji girja aha ijolle marro jiddigalesa shanye aha soni kibba jalgamme yote waligalati fayya qabdu argetani sanin jedha tokko maqa sayamun danda'u akkam jirtani naga fayya qabdani bakki jirtanitti naga kiriya isan hada qabu sanin jedha ummat oromo leyo ya argetani sanin jedha akkam jirta fafayyuma facebook gina kam jira nagum qabdamo kam maanti jirtani ilman oromo qaqali maanti jirtan maanke jirtan dirwani siniti jirtu lengarra wani sinke jirtu lengarra isamani jirtani akumbanani irresindem tani sanin jedhammo irresdemu qophi jirtammo wanu fi ennu takarana min dorre wan bijarana minam doweta amale wanu firrana minam dowun dandau tanafiyu
ta irreessan dubbanne ta ilmaan oromoo dubbadha irreessi aadaa abbaa keenyaati yoo aadaa islaamtitti teennallee ta'uu baatte shariyaan kubbaalullee baatte nu ammoo aadaan nutti dhalanne suni waan jenne dhibii maan hin qabnu maanin galee mani jiraa malii garabbaa jiraa jedhan mammaa suni na jala bade warri keen mammaasaa wayiika tamuufiyyuu injifannoon ta'u uummata oromooti sanin jenna fayya qabdanii yoo iyya sanin jedhaa ijoollee oromoo waan aan gabbayee fi waan gabaabduuf gabbayee uummati keemmaan jira waan itti jirrin garraa waan qabsoon uummata oromoolleen kee jirtuullee hin garraa nami gariyati yoo gabbaatu won qabsoo haasoftinaan jedha anduubumaan jedhanii wanni waan qabsoo haasa'uu fi agan isanir beekuunini agas beekumsi isanir qabaachuunini agas yookaan isanir qabsooftuunini nami waan bayeef qaba waan baateef suni qara baateef dubbatta malee waan hin bayiniif dubbachuu hin dandeettu haagi nagartanii Facebook irraan nagartanii yanini waan ayyoon dubbadhu waan abboon dubbadhu waan uummata oromoo kutaa 11 walitti qabee dubbadha malee wanni qindeeffadhe yoo sagantaa xiyyaaf gadhuufuu dhufee akkan gattaa'uuyyu waan abaawot waan waraana bilisummaa oromoo jechuun gaachan uummata oromoo abdii uummata oromooti abdii nama gaachan sun abdateellee abdii nama gantuullee abdii tanaafiyoo wanni ani waan isa dubbadhuufi abdiin borii ta'u uummata oromoo isaa fi waan kan dubbadhaa jechuu maan isanir beekuufiini akka isanir hin beennin beeka ammoo maani narri beettaa jedhee hin callisu atilleen daandii si qajeelte tanarraan beettu akeessaa uummata oromootiin keettaa nalleeni waan naa fakkaate in dubbadhaa tokko taate lamtaatu keessaa fudhattaa waan maana qabaa gasiitti taa jedhe malee ani sirri beekaa sirra barattu yookaan sirri qabsooftu hin jennu ummati oromoo uf nyaate uf fixee malee cuftii akka takka qabsaa'e kan qabsaa'ini kan yaadaan qabsaa'e kan qabeennan qabsaa'e kan deeme beela'ee dheebotee dadhabe ag tokko duubu walirri hin dabarree walumaan kixxaa'e wal biri hin dabarre tokkollee maan walumaan kixxaa'e hagum takkaatam qubi harka hullee lak wal dabraban ummati oromoo walillee dabruu dadhabe hagan ta'ee jechuu ardammoo wanni ummata oromoo dabarsiisee yoon wakkan jennu hagari afaantinu jibbituullee maanii dhugaan tuni hadhooftum tan liqimsitan jaalattanii liqimsitanii giddiin liqimsitanii hadhooftum tan maan hin dubban maan haga hadhooftu hin dubbatini eessayyuun geem naga hadhooftu walitti himnee hadhooftu walin garsiisin fuluun geennu gaafa hadhooftu wal garsiimne dhugateenne wal garsiimne fulagayi geenna in bayyanatta akka nama tamboo nyaate garte nami tamboo nyaate yoo qara nyaata kan hin gaggabeedhan fita kan nyaanne yoo qara tamboo nyaate hin gaggabeedhan guyya qara nyaate kan nyaate magaa door kan akkana gootetti hin dhaabattedhan indoo uduuba momaan ta'in in kaa'edhan yoo bisaan itti nannaqanii jedhan in kaa akka nama tamboo nyaate gaggabirri jiraa jechuu ummati oromoo ammoo yaa dhaabbattee ilmaan isaa yoo atu fitti wallaalin ardhaa dhalooti ardhaa warri gaggaba keessa si baasu si dhadha'uu jira dhadhawatan dammaquu dhadhabdee yoo feetanillee keessa yaawa nami tokko callaallee yoo fedhaafu ani numaasa tokkollee ni nafini cufa yaawa ani numaasa waan bayeef hin dhiisu ta waan baateef dhiiftuuni tayo nami dhibbaan duudaa softuuni tayo nami miliyoonan duudaa softuuni tokkoliyyuu nam tokkoon taa'ee haasaa baye duri ammi siilam guyya gari nama dhibbi lama faana laala guyya gari nam dhibbi tokko faana laala ammi si nam zaayidi qabaayyuu duri namaayyuun qabu ani rinkee yaadhu nama fedhee naasa'u haasaa naasa keessa ummati oromoo awwa fudhatu jedhe haga beekumsi kiyyaa gabbayee haasa malee tanaafu maani gaggabi tamboo abbaa jala fakaasa yoo gaggabdi yoo bisaan hin dhugin yoo bisaan sun sitti hin naqin jala hin kaatu jechuu qabsoon uummata oromoo jechuun argaggab tamboo irra jitii jechuu tumtee fula gaggab tamboo ka bisaan itti dhuganii ejjiti jechuu bisaan sun yoo ati dhuguun beenni si dhuddi yoo ati dhuddee teettee waliin fikirte in bayyanataa jechuu bayyanattee
tunanumaa deemte jechuuf deemtaa jechuu yoo isummaan yoo ati waan kakkee qindeeffatte yoo ati ilaalchi kan kee waan kakkeeti ilaalchi gocha diina dhiiftee ilaalchi diina lakkiftee yoo ati wama kan kee qindeeffatte wama kan kee laalte ardhaa gaggabtan boo keessa baata wanni keessa si baasamaan dhaloota ardhaa in tuffatin hin jibbin dhaloota ardhaatu wanni gaggabtan boo keessa si baasa kaleegi gaggabdee qaxette dabarte hin dadhawanne agardha ardhammoo kaaba kibba oromiyaa guutuu keessa qaqqaaliin ilmaan oromoo kuta 11 injifannoo oromiyaa guutuu keessa tana inni wanni sitti hin jirtu miidiyaa arguu jirta isitti waan keetiif callifta malee isitti waan keetii dubbachuu didda malee isi waan keetiif onne fi godhu didda malee ati onne illee fi gooto dubbiin itti fufti ati onne illee fi godhu baatte siree jalseentuullee dubbiin itti fufti maan tunar jaarraatu qaratte maan warra haquu fi beeke kasirraa hin deebine arrisi qabatee jechuu kaatu gurguruullee hin dandeenya doboolli jalaa qotte har'a gurguruullee hin dandeettu tasakka kaleellee gurgurree firfirsinaallee ati hin jette ijoolleen dhalootammaan tanaati waan cufsirri beetti waan ati iyyuun argina dootiin arginu isiin si duraayyuu gartee labakkaati sila cuftuun taayya si duraa bolokkiti deebiyyuu ati neessa argite adati teette jinjimattu deebiyyuu dirree irraa argatta waan atalaqee teette bolokkuu jirtu waan atalaqee teette intaneetiin irratti dalaguu jirtu warri eessa argata akkuma hojjette kan taa'ee warri illeen akkuma silaala kan taa'ee silaala deebii adawaatiin duratti waamaan darbanne maan taate qilleensirra deebisii kenniti tanaafumaaf uf dhibdan duubre nami waan uf irratti uf dhibi bardassaamini guyyaa cufu omka inni irratti akkam uf dhibi qabsa uummata oromoo yoo keennaan nu fixuu jiraa nu jennu keenna kamiin nu fixuu jiraa jenne uf gaafachuu hin dandeenna keennaan inillee yoo jenne uf gaafachuu hin dandeenna ilmi oromoo kan intala oromoo ijjeessa dhuf ilmi oromoo haadha oromoo ijjeessa dhuf kiyyi jedhee ammaan irra himadhu watak wanni irra himadhin jirtu ilmi oromoo ka ammoo har'a kophee naqatee guyyaardha kalela ka addunyaan gaaf qabsoon oromoo jirtu lafti nu gurraatti miilaan kun es deemee barwa geeffata miilaan es deemee meesajji sila amma armitaa'ee meesajji waan dubbachuu fedhuuf waan jechuu fedhu lix wallakkaa dargu armitaa'ee an ergu duriyoo miilaan walit deeman iji sadii jilama taardhaa'o amuumtana tattamaatti dhaqqabdii jechuu gaafa duudaa sunu hojjatte ardhammoo ka qabsoon oromoo ilbanatte ka addunyaanuu ilbanatte atin akkamuufiin duub deemte ka wanni atin lolta deemti saba keeti kaatin amma wanni ati loltuufiif marcuma diinaa maanti si jeesisiis ilmaan oromoo ta bilisiqinna keessatti ammallee ilmaan boorana maal taatan nageelle boorana irraan maal taatan bari ijoolleen oromoo saniin ijjeemne santi barbaadu dhaqee adololii kun ta'inuu isanii himne gaafa siin dur jawween isa nyaatte ka jawween isa nyaatte lola kana hin deeminaa isaniin ilmaan oromoo irra fudhawwaa isaniin yaaballo isaniin mooyyale isaniin areero isaniin waacille isaniin ilmaan oromoo kutaa 11 lola kanaatti isaniin bobbaasii waliin isa ficcisiisan isaniin kaan ilmaan oromoo haatis ilma oromoo atobboleessan kee ataade wallahi isaniin miliyoona arraata sun nam tokko ka woboo ka du'een na dhiba ka waliin dhaladhama keessin jir isa waliin taa'ee loluu jira qubqaba inni yoo dunatti ni mina ka woboo ka dunatti mani hin barbaadu ani maan kalafa du'eef kasabaduu kamitti haqa qabaa haaq isa irra du'etti haqa qabaa malee haaq isaatiif hin du'in haqa waan takkan qabu onanaa min deeminaa jennee akkas raattanii barbaadu waraan bilisummaa oromoo adoyaatanu bofa buutiin isan fixxee galtanii ardhammoo maanii jirtan armaan taatan armaan isan irratti hojjetan gujii keessaaf booran keessatti akka waan isanum calla walti guuranii beena gujiif booran hadha waraan cibra 30 boorootiif waraan kara gujii deema hadha isaniin jedhanii maal taatan maaf hobbaatan akka saree maraatan maanta akka saree isan fixi ujii teessanii jechuu wallahi billahi naasu saniin qabu maal wannan naasu siin qabneef maal akka nam tokko silan na fakkaataan inni wallahi naasu siin qabu
nam tokko waraani bilisummaa Oromoo irra wareegametti isaan amale siinnawu wallaalchi singoone beekaa hojjatte ati namu fadhu deeme ati namuuf nyaachuu deemte jechi namaa dhaga'uu dadhabdaniif nyaattani ammallee nyaachuu fi sololoo gabbuu jirtani eegii halee sololoo gabbuu jirtani harka kenna dhaaboo wanni sani itti gad buutanii jirtu wanni sani waraani bilisummaa Oromoo hin tuttuqina waan inni riphee ciisuuf nutti beeka yoo keessani waan waraani soonii kibba jirin seetani waan inni callisa ciisuuf nu beeka suni agas boba jala tooqadhaa malee ufiin dhuftanii barbaadina barbaaditti gadi yaani yoo siin barbaadi sayyaad dhukka irraa kaasa nam takki hin galchina akkuma nana hudduu jala argufaa galcha oli yaane irraan nu golboo yaane irraan